إشراق تيفي ورو علمائي إبسطوا فالقين abbootii akkamtuu nu keessa jira. Ijoolleen tambar mana barnootaa dhayitee ijoollee isaanii achi dhayitee furannee jira. Ijoollee xixiqqoo achi dhayitee furannee jira jechuudha. Ijoolleen achi teessee waardiyaa bira achi za'aa meeqa teessi galuun beektu. Abbaa ijoollee haadha akkasiitii jira dhugumatti. Ani guyyaa meeqa eenyu qaba ijoollee tana eenyu qaba jaanii za'aa meeqa turusan jechuudha. Wanni kanaatu dhuguma sirraa oolu. Kunis maal godhamuu qaba? Abbaan sun itti bilbilamee guyyaa takkaa filama mastanqaqee kan nu fi qamaaf jechuudha. Mastanqaqeen akkasii yoo kennameef ijoollee dirqamatti akkasii barsiifne jechuudha. Haalli kun tokko sirraa oolu. Wanni kanaatu yoo niifi sirrooytee itti deemne inni kan nyaataa nyaanni namni achi nyaatan finne namni achitti immoo nyaata ijoollee akka malee achi keessatti godhu haadhaa fi abbaan danta dhabummaan achi keessa jirtu dhugumatti ni jirti bashbashi jirti jechuudha takkittiin sun. Takkittiin sun maal godhamuudha qabdi ammaas ittuma bilbilu guyyaa tokkoo fi lamatti bilbilu maali ijoollee tana nyaata dhabde moo danta dhabummaadha moo maali bar garii kan achi nyaachu jiru garii ardaa keessa nyaachu jiru garii ijaan achi millate jechuudha. Beekaa akkas godhuunis dhugumatti danta dhabummaan nu jirti tokko ani wanni dhaabu dura bu'aa mana barnootaa barsiisonninis waan kana akka laafatti qabu osoo hin ta'in jabeessanii laalanii hammi dhugaan baratu tokko haa dhugaan baratu. Barsiisaan barsiiftuun kabajamuu qabdu. Dhiiraa fi dhalaa wal qixa laallu. Na kabajanii guyyaan amma ijoolleen kunuunsituuleen ijoolleen barsiiftoonni dhalaadhaa kan achi keejii jiran sun jaboo ho'aadhaa jiran jechuudha. Namni immoo waa namaa barsiisu siloo kabajamuu qaba malee booyuu qaba. Guyyaa hammaan guyyaan ani jiru namni tokko harrandamu. Haatinis abbaanis dhufnaan. Aboo harma dabuun qabdanii deebi'aa oguun jenna kabajaniitu madachaa. Marhabba uummadaan. Guyyaadhaan nuti hin jirre immoo akka fedhan dhiibaniiti seenanii. Salaamu alaikum. Wanni diinani gaafatu. Tijira. Nama ijoollee kanatti kanneen geessu jira. Wanni nama tajaajilaati kodogon qabu jiru keechi wallaala keechi. Masbi waliin tikhallu qabda hoggu tikhallise booda namni ilmoo sugisuma galturraa fudhatu qaba. Namu achi dhaqanii ilmoo isaanii saama Sutujuru. Amma hoggu dayna midhaan kiyyamaa naan jedhe ijoollee haati ijoollee namaani dhufti naan jedhe. Amma guyyaa takkaan dhagee hogguu dhaga bakkatti ijoollee fi nadha walumaa walqixa jirti. Akkas ta'uu hin qabdu keechi ilmaan namu waan qabu kan daaboo qabu kan deena qabu itti kanneen manatti akka raafu ayyaanni kiyyatu. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani dhaamsa tokkoon hawwan ifiin qaba. Akka haadha barattee takkatti gorsaa dhaamsaa isaaniif qaba. Haadha jechuun haadha akka imaama Ahmad faadha. Hagoomuu qabnu dura haadha waa balleessiteen loluu miti kanurraa eeggamu nuti warri hubannoo qabnu. Hubannoo hawwanii cimsuu maaliif keejii jechuun maal jechuu maaliif nyaata itti kannaa ergaa ja'ame haati takka dheeyxee hogguu achitti ilmoo isii nyaachistuu yookiin sossobdee nyaachistuu ijoollee ta'an mooraalii isaa akkamiin godhu jira jettee hubannoo qabaachuu qabdi haati hundi. Allahu akbar. Haadha tan qabnellee tan abboon guddattuu ta haboon guddattuu ta adaadaan guddattuu jira ijoolleen. Ta akkasii sunillee mooraalii isaanii irra deemu jira hubannoo warra haawwaniif cimsuun nurraa eeggama. Haawwan keenya an akka haadhaatti kaniin isin gorsuu akka barsiistutti kaniin isin gorsuu ijoollee teessan waan qabdan shummoo qinxaa shuuroo waan qabdu waan manni keessan isinii kanne ijoollee saana cuqqaalaa itti kannaa manatti irraa hafa.
jalan deemina. Keejii jechuun imaanaa ijoollee san naman beeynetti illee kannanee jira. Nama diina keenyaa kan ta'initti illee kannanee jira. Namni islaamaa shakkii walirraa qabu ijoollee nuuf nyaachisan, nuuf irraa dhiqan, nuuf obaasan jaata wakkilaa ta'an ijoollee imaanaan itti kannadha. Jalan deemina. Ijoollee ati biran dha'in illee mooraalii isaanii irraa hin balleessina. Haadha itti kannitu ni qaxxaanaa dura hubannoo isaaniif cimsina. Hubannoo nama cimsullee achitti nama ogeessa gorsaa tokko achitti isin barbaachisaa. Ani akka biyya takkiin yaadni jiran qabu hundi ijoollee achi ni qabna ijoollee nuti qabnu tan waggaa 4 waggaa 5 qabna dubaras ni qabna dhiiras ni qabna warri asittis warri achittis ni jira. Takka rakkoo takka nuti ijoolleen teenya nutti himattee beeyneetis hin beeknu. Hanqinni jiru maal jedhani amma barsiisota biratti wanni tokko tokko ni jiru godhannee ilaallu maal jedhani amma barsiisotni barsiisa jechuun haadha abbaadha. Barsiisa jechuun haadha abbaadha. Haadha abbummaa isaanii kana sirriitti hubatanii beekuun barbaachisaadha. Erga hawaasi tokko maatii isaanii ilmaan isaanii qabatee isaan bira geeffate ilmoonni hawaasi keenya kun qabatee nu bira fidate kun akka ilmoo keenyaati ani ilaaluunis barbaachisaadha. Maalidha? Amma guyyaa takka takka qabanii ijoollee as deebisuu jira. Qabanii ijoollee as deebisuu dhimma xiqqoo xiqqoodha deemi haadha abbaan kiyyaa mi'achuun jira. Dhimma haadha abbaa yaamuun barbaachisne dhimma waan isaan achitti garafanii yookiin qabanii sossobanii waan akkanaatti hin deeminaa jedhanii achumatti isaan sirreessuu danda'an takka daa'ima aduu keessa jira deemsisuudhaaf hin taane as karaa manaatti deemsuun jira. Wanni kun ijoolleen kun ijoollee umurii xiqqooti. Ijoolleen umurii xiqqoo kun wama isaan gorsanii isaan qajeelchanii achi keessatti sirreessan malee waan haatiif abbaan sirreessan bichaa miti. Hanqinni kun yoo rakkoon jiraate dura bu'aa mana isaaniitiif himanii dura bu'aan oolmaa guyyaa isaanii qoratee hanqinni karaa maatiitiin maatu jira, karaa bartootaatiin maatu jira jedhee adda baasee guyyaadhaan gabaasa isaaniirraa fudhatee gabaasa isaanii kan sassaabatee maatiin rakkoo qabu kallattiidhaan yaamamee kallattiidhaan gaafatamuu qaba. Mana barnoota asii kana ammaan kana keessa jiru kana mana barnoota kana keessa waa'ee ammaan kana waan kaaftanii qabdu jedha ammaan kana warreen asii dubbatamu jiru mana barnoota kanan kaasu kaasu jirtan keeji waa'ee keejiitis naabusa kophaa qaba kunis naabusni isaa kophaa qaba madarasa lachuu waliin wali qabsiiftaniiti waan kana kaastan moo muka san kophaa waliin qabdanii lachuuti beeka taate kunis ka'uu qabaa jechuudhaatu na dubbiseen. Kanaafuu kaasii kana wanni irraa dubbachuu barbaade barnoota ammayyaadhaa kitaaba argattee jirti ijoolleen. Barnoota kaan ammoo kitaaba isaanii agarre amma dura. Kanaaf yoo maaltu yaadamee jira? Kan lamadaa kaniin barbaadiyan ijoollee tana sila akkaataa xiyyaatti gara akkaataa uummataa osoo hin ta'in akkaataa xiyyaatti za'a kudha lamaan guutuu ijoolleen tun akka arma barattuun barbaadiyan. Za'a duraaf za'a boodaa jechuudha. Maaliif asirraa baatee akka baashaalummaa bakka biraa ijoolleen argamu. Akka keejiisan keejiin amma yeroo ganamaa seentee hanga galgalaatti achitti harka qabdanii jechuudha. Tunis asirraa baatee iddoo takkallee akkan argamneen barbaade yaada xiyyaatti. Maaliif naafusni namaa kuni hammumaa asirraa bahee alatti ijoolleen baashaalummaa deemtu nu jalaa badaa deemaa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawaasni keenyaas galatooma rabbi sinaa kabajukka yaamiinsa kabajanii dhuftanitti ani immoo taan uummata irraa adda takkatanii qabu. Gama horeedhaatii fi gara barsiisotaa fi gara dura bu'aadhaa. Takkaji haa ta'u dhimmammaa ilfoommiidhaan mahaan kaaftan kana kan irra jabduu takka ijoollee hammam takkaatu mana tokko keessa jiraan. Ijoollee hammam takkaatu mana tokko keessa jiraa keeji. Dhimma madara dhimma ilfoommiidhaa dura silaa kan ijoolleedhaa sun furmaata argattee kan jettu gaafitee haa ta'u uumas
Ilfoormii tana horeenii fi barsiisonni wal mari'atanii dhiyeessuutti jirtanii gaafii teessan. Haa ta'u ammas huccuun ijoollee keejiidhaatii fi tan kutaa takkarraa hanga afurii gatiin siidhaa akkamiin takka taatee gaafii teessan. Haa ta'u nuti hawaasni waan isin irra walii galtanii horeenii fi barsiisonnii fi dura bu'aan irra marii geggeessitanii isinii taate. Qophiidhaan nuti isin cinaa dhaabbachuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana afeef dubbatanii jira. Dubbii afeef dubbatan malee akkasimi. Kanaafuu yoo walirra nu guutuu taate kaayyoon keenya guddaan manuma kana ijaaruudha. Manuma kana cimsuudha. Yaanni nu jaareettan silaa nuti qeeqaas akka hedduu nurra kaaftan barbaanne bakka sirreeffachuu qabna akka nu faasisan qofaa miti. Garuu immoo yoo amma daaddee jiranii jettanii nu qusattanis galatooma numa sirrooyti nutis ta'eef hin jennuuf tan namni namaan jiru jira jira waan nutiif hin jennes ni qabna yaanni kaafame haalaan gaariidha garuu ani akka mataa kiyyaatti waan na laalchisu takkaa fi lama tan isin hubannoo hin qabnes hubannoo tanii kan nu qabdi jirti jechuudha dhimmuma karaa boodaa kanarraa yoon eegale dubbii shimbirroodhaan dura birriiti dhimma illi foormii caalbaasii baaftanii jirtanii ijoolleen achi gadii sun hokkame maaliif ijoolleen illi foormiin gatiin guddaatiif xiqqaa wal qixa ta'a kajoo san irratti xiqqoo hubannoo kan nuun barbaada akka mana kanaatitti koree gamtaa maatii qabu koree gamtaa maatii keenya ol dhaabbadhaame kan mana kana koree tanallee beeytanii gamtaa maatii keessan ta'uu isaanii akkasitti koreen gamtaa maatii ol dhaabbadha Koreen boordiinis gamanas baa'u manni gamanumaanoo asin baru Sheekh Hassan Sheekh akkasumatti jammaannee direetu hangi tokko ni jiranii hangi tokko hin jiranii uummanni isin baru barsiisonni keenya warri dhalaatis asit gabbaa barsiisotaas uummanni haa baru ani eega wal barnoota taate bakkuma takkaan godhatan irran deebu ummata kana imaanaarra kaayyattanii jirtan imaanaa teessan iseen harkaa qaba amma isin duratti illee waada seenuu qabanii jechuudha barsiisonnis gabbaa barsiisonni isaa gabbaani adeeroo asan tiqoggaman inni islaaletti gaafatamummaa keessa jirachuma dhaabbattaatis akka qonnatti waarti aadaamii bar namni jabaa mana utubaa mana waarti aadee jala barsiisonni mana keessa dafaa baaqa kunuunsitoonnis baaqa Sheikh Bayyan duraan nabii tan jee gama sin jinjiraan saa ayye Sheikh Khatabi Sheikh Nidis miilaan na dhukkuba duraanuu nabii tanii yeeti yoos baatee gamana seena Sheikh Bayyan koo gamanatis yokkanatti harkan malee hin beekani jammaanni kuga boordiidha horeedha garuu immoo hawaasa keessaa nama tokko kan ballaman unaaf dhufaat duraanillee ballamanuma seenanii garuu immoo har'a ummata duratti as bahanii Shamsaddiin heera torbooliitiif kan gadiitiin immoo karaa amantaatiin immoo amantaati السلام عليكم. والله جوائز النيل نجيب ثاني قروا حواسة ترتين نوانت الرب الله بنوسين دنيتو أكوان نور خيسان قلمانجي والله بالله تالله وعدا إذن نريد أن ترى كلبة الليم والله بالله تالله جاء ربنا وعرب بالله ما نقولنا والله بالله ما نبدل الله أكبر الله أكبر والله ما إندير يزلو إيه
ka warra ballama seena kana fiixa baasu rabbi nu haa taasisu. Amiin. Nutiis ballama kana takka jallaatiin akkamitti hin dheeyne ballama kaaseenu. Harka ol qabaa sirriitti. Ballama. Bishaanii fi nyaata malee akka waan biraa achitti hin geessine. Ballama rabbiiti. Akka reefu achirraa kaasan sun akka ijoolleen teenya tun. Guutuu hawaasni maal godhu jirtan? Maatiidhaami. Ballama rabbiiti akka waan manni barnootaa hin barbaanne hin taasifne ballama rabbiiti. Wallaahi billaahi tallaahi. Cinaa dhaabbanna. Akka ijoollee giseedhaan karaa barnootaa erginu ballama rabbiiti. Waan qabnurraa akka nyaata achi geessinu ballama rabbiiti. Ta'u qarshiidhaas akka ijoolleen namni ammas ballama rabbiiti. Ta'u qarshiitti kanneen kuunis akka waan biraan goone ballama rabbiiti. Nyaataa dhugaatii qofa akka geessu akka kaninuuf ballama rabbiiti. Akka dhufnee hin jeeyne mana barnootaa ballama rabbiiti. Maallaqa baatiidhaatis yeroodhaan guyyaa sadii bira kan dabarre ballama rabbiiti. Borutti kan nu goolamu ballama rabbiiti. Wallaahi billaahi tallaahi. Narraa eegalee dhiqaa waadaan kun. Wallaahi billaahi tallaahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Duraanuu ballama ni seentanii numa haaromsitanii mi? Jammaanni kun warra jalqabarraa ka'ee gaalaffaatii isaanii rabbi haa kafaluuf. Isinis jajaa'ee keessa rabbi isin haa kafalu. Qarshii kuma kuma murachaa turan duran. Illifoormii magaalaa amma yoo gaafatte kan qarshii kuma 200 nuun jee jira, kan qarshii kuma nuun jee jira, kan 800 nuun jee jira, kan 900 nuun jee jira. Nuti immoo kan fudhannee kan qarshii 650 jee fudhannee jechuudha. Gatti qeessinee wal dorgomsinee amma ijoolleen kun as keessa mali jiran namni qarshii kuma muratu. Akka carraa ta'e mucaan Sheekh Muxtar ijoolluma sheekha osoo nuti hin ajajin kan qarshii kuma muratee jira jechuudha. Waan sun qarshii 700 gad deebisne hin caalbaasii goone mangoone durogas qarshii 300 hawaasni keenya akkan saamamne hirrif caalbaasiidhaan goone jechuudha. Ifimaal nama qulqullina hodhaa sirriitti tolchuuni sana dabarsine gamtaa maatiitiif ilaalaniitu waliin akkasi horeedhaan waliin sun godhame. Kanaafuu ijoollee kan hin qabne hin cikkanu nuti ammas dhugee isiniif. Taayiwaan irraa salbaajii keessaas bituufii ni dandeessa. Inni kaan ammoo wanni godhamuu qabu nuti dirqamaas hin goone hanga ammaa. Ammoo ijoolleen bareedina isinis nama feeta. Nuti bichaan akkasiini bareedina mana kanaa bar nuti bichaan hin feenu. Waliin feenaami sun akkasii san akkasitti nu hubattanii inni kaan ammoo ijoollee kitaasii achi gad ijoollee meeqa kutaa tokko keessa jiraa jiran dhugaadha. Nama dhibbaa fi wayii jira. Ammoo garuu jarjaraaf haa wal nu qaqqabdu jennee silattootti kaaniidhaan barsiisaan isaan kennini jira. Amma sayaa duroochaa wanti gooneef barsiisonni as barsiisan zaabuun ichi gaddaqanii barsiisanii jechuudha. Hanqina maaliitirraa? Hanqina barsiisaatirraa jechuudha. Ijoolleen dhibbaa fi wayii kutaa tokko keessa jira. Sun furuudhaaf ammoo sharaa gubbaarra goone ichi gaddagartanii horeen teenya hanga dandeessu tattaaffii ni goone. Garuu immoo maaltu isinirraa eegama? Kutaa afuris bara mata dhufuutti mufna. Manni ijaaramuun asitti dirqama ta'a jechuudha. Bakka biraatis bittanii ijaaruun dirqama ta'a jechuudha. Bakka biraatis fooqiis ijaaruun maali? Wayii as dhaabbanna? Hin dhaabbannu itti fufuun dirqama. Kanaafuu giseedhaan namni qalama qalbiidhaan madarasaa kanatti qaama qalbii isaatti rakkoon dhugaadhaan ni jirti. Amma sharaa gubbaa gooneeti ijoollee adda baafne jechuudha. Haala modeeggadda adda baafne. Guyyaa tokkollee rafne akka hanqina taates nama beeku. Saniifuu hawaasni mana barnootaa ollaa mana barnootaatis eegaa isinii tokkii abbaadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ergaa gabaabaadha yeroo inni dhukkutee suurri jirti. Erguma gabaabaa dabarsuuf hubannoo akka ummaan teenya barsiiftuun adde buneen nu kaasanitti hubannoon barbaachisaadha. Hubannoon waa'ee nyaataa wal qabatee yaada wal fakkaatu namuu qabaachuu qaba. Yeroo nyaata daa'immaniif geessan ilaalchisee ganama sa'aatii lamatti nyaanni ijoollee hojii seenuu qabu kan duraa hanga sa'a lamaatti seenuu qabu kan sa'a saniin finneef hin mijoonneef hoo carraa tokko hojii daanaaf sa'a afurii cinaa hanga sa'a shaniitutti maaliif ijoollee keejiiwaanii sa'a shanii mataarratti waan gabbaafnee nyaachifnuuf ijoolleen daa'imti bar dura beelootii sa'a shanii waan nyaachifnuuf sa'a shan boodan qeeballu jechuudha. Akkasii hubannoo tokko qabaachuu qaban afurii cinaa hanga shanii warra ganama nyaanni torraa'e
kun moo ganama sa'a lama seensisuu qaba sa'aan seensaatiif beensaatis beekamu qaba kan keejidha sa'a lamaa cinaarraa eegalee ni seenama sa'aan itti ba'an sa'a 9 fi cinaa hanga 40tti gadhiifnaa jechuudha asrii duratti kun dhimma ilfoormiitti wal qabatee dhiiraa dhalaadhaan gatii isaa namuu yaada wal fakkaatu qabaachuu qaba kan dhiiraa kan tokko hanga 3 dhiirti 750 dhalaan 750 dhalaafis kun kan daa'immanii achi gadi dhiiraaf 700 dubartiif moo 650 kanarratti koree gamtaatti wajjin wal ta'anii kan walii galame Kana warra hojii irratti wal fira haa taasisu. Warra hojii irratti wal fira haa taasisu. Warra ilmaan fi barsiifatee bakkaan ga'u irratti haa taasisu. Warra yaada asirraa hanname san galmaan ga'u irratti haa taasisu. Waan ganama kana gorsa asirratti fudhanna warra galmaan ga'u irratti haa taasisu. Wal jala rabbiin haa oolu. Tokko rabbiin haa godhu. Warra immoo diin fahamu rabbiin haa godhu. Warra diin lafee isaa dhiiga isaa laaqame rabbiin haa godhu. Diin kana rabbiin haa fahamsiisu. Waan asirraa dhaggeeffanne sagalman ga'u rabbiin haa taasisu. Waan ammoo asirraa hin dhagayin waan itti ilaanu hin jiru waan asirraa dhageenya kana warra fayyadamu rabbiin haa taasisu. Ijoollee teenyaas akkuma nuun jedhame sanitti warra yeroodhaan fitu rabbiin haa taasisu. Warra achi gadiitis warra akkuma jedhame sukkunuus rabbiin haa taasisu. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر Ulama'i,